Lixa Tigraay bakka bulchitoonni naannoo Amaaraa fi Tigraay irratti wal falman keessatti sochiin seeraan ala lafa hiruu fi namoota qubachiisuun raawwatamaa jiraachuu gabaafameera. Sana irratti gabaasa bakka Maayikaadiraa jedhamurraa argannee isin dhageessisna. Nagaan keenya kabajaa bakka jirtan hundatti isin qaqqabu. Hordoftoota keenya guyyaan har'aa roobii hagaya 18 bara 2022 Itoophiyaatti immoo hagaya 12 keessummeessaan keessan Annu Gusuu Taamireeti. Qophii keenya sa'a walakkaaf turuu keessatti walabummaa pireesii Tuniisiyaa keessatti bara warraaqsa Arabootaa bara 2011 as dagaagee kan ture amma sadarkaa maalirra jira? Kun gabaasa keenya tokko naa ta'u Monkey Pox dhibeen jedhamu rakkoo biraa koovidiitti aanee addunyaa mudachaa jirudha. Kanaaf pooliyoo yookiin dhukkuba laamisheessaa asuma Yuunaayitid Steets magaalaa Niw Yoork keessatti argameera. Kana ilaalchisees gabaasa nugeetu jira. Kanneenii fi kan biroo qabanne walakkaa sa'aatiif sin waliin turraa oduu addunyaatiin eegallaa Bafqaaduu Moroodha. Akka mul'atan hordoftoota sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromoo oduuwwan galgala kanaaf qabnu kunooti. Kaaba Itoophiyaa keessatti walitti bu'iinsa taasifamaa jiru dhaabuudhaan gara marii nagaatti akkaataa deemuu danda'amu irratti koreen nageenyaa mootummaan Itoophiyaa ijaare yaada nageenyaa qopheessee hawaasa addunyaatiif ibsuun isaa himamee jira. Marii nageenyaa adda bilisummaa uummata Tigraay wajjiniin taasifamu irratti mootummaa bakka bu'uudhaan kan hirmaatu koreen nageenyaa kun naannoo Tigraayin dabalatee kaaba Itoophiyaa keessatti bakkeewwan walitti bu'iinsa miidhamanii fi gargaarsa namoomaa qindeessuudhaa fi tajaajilawwan bu'uuraa bakka turanitti deebisuudhaa fi yeroo gabaabaa keessatti waliigaltee dhukaasa dhaabuu irra akka gahamu gaafatee jira. Yaada nageenyaa koreen kun dhiyeessee ilaalchisee Komishiiniin Kominikeeshinii Mootummaa ibsa kenneen yaadni koreen nageenyaa irratti waliigale kun qabiyyeewwan isaa maal akka ta'e bal'inaan ifa gochuu baatus yaadichi bakka bu'aa olaanaa gamtaa Afrikaatiif akka dhiyaatu murteessuu isaa beeksisee jira. Gamtaan Afrikaa bakka mariin mootummaa Itoophiyaatii fi mootummaa naannoo Tigraay gidduutti taasifamuu fi yoom akka jalqabamu addaan baasee dafee akka beeksisuuf gaafachuu isaa ibseera. Mootummaan Itoophiyaa walitti bu'iinsicha karaa nagaadhaan xumuruudhaaf fedhii qabu ibsee yaada nageenyaa waliigalaa kana qopheessuu isaa ibsuusiin jaarsummaa gamtaa Afrikaa akka hin fudhanne kan ibsaa ture addi bilisummaa uummata Tigraay yookiin mootummaan naannoo Tigraay garuu yaada mootummaa kanarratti akka amantaa hin qabne ibsee jira. Dubbii himaan dhaabichaa Geetaachoo Raddaa deebii fuula Tiwiitarii isaanii irratti kennaniin Tigraay keessatti haalli gargaarsa namoomaatii fi tajaajilawwan bu'uuraa ittuu bakka isaaniitti hin deebi'in waraanni mootummaa ittuu humnoottan naannoo Tigraay irratti dhukaasa dhaabuu hin dhiisin yaada nagaa dhiyeesseera jechuun hawaasa addunyaa gowwoomsuudhaa fi olola geggeessuu irraa kan hafe bu'aa hin qabu jedhanii mootummaan fedhii marii nageenyaa akka hin qabne ibsaniiru. Yaada adda bilisummaa uummata Tigraay kanarratti guyyaa har'aa kan deebii kennanii dubbii himtuun waajjira muummee ministeeraa Itoophiyaa Biillanee Suyyum ibsi hooggantoota bulchiinsa naannoo Tigraay irraa kenname yaalii marii nageenyaa irraa baqachuuti yookiin immoo sababa barbaachuuti jedhanii mootummaan haala duree kamiinuu malee torban dhufu keessa marii jalqabuudhaaf qophaa'aa ta'uu isaa beeksisanii jiru. Gareen hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo jedhee of waamu inni mootummaan Itoophiyaa shanii jedhu haala gargaarsa namoomaa Oromiyaa keessatti mijeessuudhaaf yaada dhukaasa dhaabuu dhiyeessuu isaa Associated Press gabaasee jira. Ibsa dhaabbatichi roobii kaleessaa baasee irratti dubbii himaan dhaabichaa Odaa Tarbii akka jedhanitti namoottan balaa beelaatiin dararamaa jiranii fi gargaarsi dhaabbilee namoomaa irraa taasifamaa jiru akka namoottan gargaarsichi barbaachisuu fi ga'u gochuudhaaf dhaabni isaanii dhukaasa dhaabee karaa banuudhaaf fedhii qaba. Ibsa dubbii himaa waraana bilisummaa Oromoo kanaa fi mootummaa Itoophiyaa irraa deebiin akka hin argamne Associated Press ibsee jira. Mootummaan Federaalaa Itoophiyaatii fi mootummaan naannoo Oromiyaa dhiyeenya kana ibsa kennaa turaniin garee isaan shanii jedhanii waaman irratti tarkaanfii humnaa fudhachaa jiraachuu isaanii ibsuun isaanii ni yaadatama. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii dhiyeenya kana ibsa baaseen Itoophiyaa keessatti namoonni miiliyoonii 20 ta'anii gargaarsa namoomaa akka barbaadan ibsee kanneen keessaa harka 3 ol kan ta'anii dubartootaa fi ijoolleewwan ta'uu isaanii beeksisee jira. Gamtoomanii jalatti kan jiru dhaabbata fayyaa addunyaa yookiin WHOdhaa fi daaritteera kan ta'anii Dr. Tewodiroos Adaanoo naannoo Tigraay isa wal waraansaan bututee fi hawaasni addunyaa kan xiyyeeffannaa gahaa hin kenninee fi dhimma sanyummaatii fi kan ka'edha jechuu isaanii maddi oduu Reuters gabaasee jira.
haalli yeroo ammaa Tigraayin keessa jiru haala rakkinaa hamaa addunyaarra jiru keessaa tokko akka ta'e kan himan Dr. Tewodiroos maaliif ilaalchi addunyaa Yukireeniif kennamaa jiru Tigraayiif hin kennamne jedhanii gaafachuun isaanii gabaasameera. Dr. Tewodiroos ji'a eebilaa darbe keessa lubbuun adii fi gurraacha yommuu balaan uumamu walqixatti ilaalamuu isaa irratti gaaffii akka qaban ibsuu isaanii gabaasni Rooyiters kun yaadachiiseera. Dhimma kana irratti Liisaa Shilaayin gabaasni Jeeneevaa irraa VOA'dhaaf ergite akka dabalee jedhetti uummanni Tigraay yeroo ammaa busaa antiraaksii fi koleeraa dabalatee dhukkuboota adda addaatiif saaxilamee akka jiru Dr. Tewodiroos dubbataniiru. The humanitarian crisis in Tigray is more than Ukraine, without any exaggeration. And I said it many months ago, maybe the reason is the color of the skin of the people in Tigray. The only thing we're asking is, can the world come back to its senses? Rakkinni mirga namoomaa Tigraay keessaa itti dabala kamiinuu malee isa Ukraine keessa jiru ka caalu kana ji'oottan hedduu dura dubbadheen jira. Tarii bifa gogaa qaamaa ka saba Tigraayin kan ka'e ta'uu danda'a. Yeroo amma dubbachaa jirru kanatti balaan Tigraay keessa jiru lafa kanarraa isa baay'ee hamaadha. Ani nama Tigraay kanan kana jechaa jiru garuu waan Tigraay irraa ta'eef miti. Dhugaa waan ta'eefi. Dhimma kana irratti kamisa har'aa ibsa kan kennan dubbiimtuun waajjira muummee ministeeraa Itoophiyaa Billenee Siyyoom yaada Dr. Tewodiroos mormanii jechi isaanii naamusa qabeessa jechuun isaanii gabaasameera. Billenee Siyyoom itti dabaluudhaanis Dr. Tewodiroos waan akkanaa dubbachuu yoo barbaadan hojii isaanii gallakkisuu qabu jechuun isaanii gabaasameera. Mootummaan Itoophiyaa naannoo Tigraay keessatti bakka Daddabiit jedhamu irratti meeshaa waraanaa fageenya irraa furgugga'anuun haleellaa raawwataa jiraachuu isaa komaandii poostiin mootummaa naannoo Tigraay ibsa roobii kaleessaa galgala baaseen beeksisee jira. Gochi akkanaa sochii gargaarsa namoomaa mijeessuudhaaf jecha waliigaltee dhukaasa dhaabuu ji'a 4 dura hojiirra oolaa jiru diiguudhaaf yaada jiruu fi mallattoodha jedhee jira ibsi mootummaa Tigraay kun. Gabaasaan sagalee Ameerikaa Mulgeetaa Asbahaa Maqaleerraa dhimma kana irratti kan haasofsiise Profeesar Kindayyaa Gabriyoot yeroo ammaa Tigraay keessa lolli akka hin jirre ibsanii haalli tuttuqii akkanaa yoo itti fufa ta'e garuu deebiin barbaachisaa ta'e kennamuufii ni mala jechuun isaanii gabaasameera. Himannaa komaandii poostii Tigraay baase kana irratti mootummaa irraa deebiin kenname amma ammaatti hin jiru. Himannaa hangaa'ota naannoo Tigraay irraa mootummaa Itoophiyaa irratti dhiyaachaa jiruu fi guyyaa har'aa deebii kan kennan dubbii himtuun waajjira muummee ministeeraa Itoophiyaa Billenee Siyyoom addi bilisummaa uummata Tigraay yaalii marii nageenyaa taasifamaa jiru gufachiisuudhaaf sababa ofii isaatii dhiyeessuudha jechuun isaanii beekameera. Bu'ii filannoo hagayya 9 bara 2022 Keeniyaatti taasifame irratti waliigaltee xumuraa irra yommuu hin ga'amne kanatti jeelli mana maree bakka bu'ootaa mootummaa Yuunaayitid Isteetsi Keeniyaa seenuun isaa beekamee jira. Keeniyaatti ambaasaadara Yuunaayitid Isteetsi haaraa kan ta'an Meg Waayitmaan akka oduu gabaastotaaf himanitti jeelli senaatar Kiriis Koonsiniin hoogganamu kun filannoo torban darbe taasifame akka mo'anii kan ibsame Wiiliyaam Ruuto bu'ii filannichaa mormuudhaan dhimmicha mana murtiitti geessaa kan jiran Raayilaa Odingaa fi pirezidaantii aangoo gallakkisuudhaaf deemaa jiran Uhuru Keeniyaataa wajjin akka mari'atu ibsuun isaanii gabaasameera. Pirezidaantii aangoo gallakkisaa jiraniin kan deeggaraman Raayilaa Odingaa heeraa fi seera biyyattii irratti hundaa'uudhaan bu'ii filannichaa mana murtiitti akka falman ibsanii deeggartoonni isaanii guutummaa biyyattii keessa jiran okkorarraa akka of qusatan waamicha dhiyeessuun isaanii beekameera. Ca'umsi siyaasaa Keeniyaa keessatti taasifamaa jiru nageenya bahaa Afrikaatii fi murteessaa ta'uu isaa Yuunaayitid Isteetsi akka amantu kan ibsa gabaasni kun pirezidaantiin Keeniyaa Uhuru Keeniyaataa Yuunaayitid Isteetsi waliin ta'uudhaan wallabiinsa mootummaa Itoophiyaatii fi mootummaa naannoo Tigraay walitti fiduudhaaf hojjechaa akka turan Ruwaandaadhaa fi Dimokiraatik Riippaabilik Koongoo gidduutti nageenya buusuu irrattis hirmaachuun isaanii ibsamee jira. Filannoo pirezidaantummaa Keeniyaa amma akka mo'anii kan himame Wiiliyaam Ruuto ibsa dhiyeenya kana kennaniin dhimma naannoo irratti utuu hin ta'in dhimma biyya keessaa irratti akka xiyyeeffatan dubbachuun isaanii gabaasameera. Jilli mootummaa Yuunaayitid Isteetsi Keeniyaa seene kun dhimmoottan akkamii irratti eenyu wajjiniin akka marii taasisu bal'inaan wanti ibsamee hin jiru. Hordoftoota keenya oduuwwan har'aaf qabnu kanuma qophiilee keenyaa fanii wajjin turtii gaarii.
addunyaatiif bafqaaduu galateeffachaa amma gara qophiilee har'aaf jenneetti ceena. Warraaqsi bara 2011 Tuniziyaa keessatti deemsamee akka waan pireesii walabaa naannoo biyyoota Arabaa keessatti dagaagsetti ilaalamaa ture. Har'a yeroo irree bultummaan biyyattii keessatti cime kanatti garuu walabummaan yaada ofii ibsachuu fi mirgi sabaa himaa biyyattii keessaa akka duguugamee dhabamaa jirutti yaaddoo qaban dubbataa jiru qeeqxoonni baay'een. Kun immoo bara dukkanaawaa dur biyyattiin keessa dabarteetti yaadaan nama deebisaa jira. Gabaasa Liizaa Biraan Tuniziyaa irraa ergite tujubeetu dhiyeessa. Hiriirri ji'a darbe Tuniziyaatti geggeessan nagaan hin xumuramne. Kun gareewwan mirga namaaf falmaniif gaazexeessota dhimma kanarratti gabaasan akkaan yaaddesse. I was attacked by a policeman as I was covering the violence against protesters. They hit me with their hands. I lost consciousness. Hokkara mormitoota irratti raawwatamu gabaasaa osoo hin jiru poolisiidhaan haleelamee harka isaaniitiin na rukutan ofan waldhaalee jette. Gareeleen dhimma kana hordofaniif miidiyaaleen akka jedhanitti haleellaan pireesii biyyattii irratti geggeeffame bara pireezidaantii Tuuniziyaa Kaayis Saayid keessatti hammaataa dhufeera. Ça devient de plus en plus difficile. It's increasingly hard to be a journalist in Tunisia. Tuniziyaa keessatti gaazexeessaa ta'uun rakkisaa ta'aa dhufeera. Duraan Tuniziyaan bilisummaa pireesiitiif biyya banaa turte. Kan nama gaddisiisu kana booda fakkeenya sana hin taanu. Tuniziyaa sadarkaa bilisummaa pireesii yeroo dhiyootti dhaaba riippoortaroota daangaan hin uggurre baaseen sadarkaa 21ffaatti gabbuute. Voilà, ça c'était un des acquis les plus importants finalement de la révolution. One of the most important achievements of the 2011 revolution was granting Bu'aawwan warraaqsaa kan bara 2011 keessaa kanneen barbaachisoo ta'an tokko gaazexeessotaaf bilisummaa hojii isaanii akka hojjetan kennuu ture. Amma duubatti deebi'uu argaa jirra. Haleellaa gaazexeessota irratti raawwatamuuf odeeffannoo daangessuudhaan jedhan. Pireezidaanti Saayid yaaddoo akkasii kan erga heerri isaanii falmisiisaa ta'e baatii darbe ragga'ee booda hammaataa dhufe fudhatama dhabsiisan. Ibsa akkasii karaa waajjira isaanii ifa ta'een bilisummaan bulchiinsa isaanii jalatti yeroo kamiyyuu caalaa akka kabajamu waadaa galaniiru. Qeeqxoonni garuu akkas hin ta'uu jedhu. Dhimmoota bara kana keessa mudatan qofaa innaa ilaalan gaazexeessonni dararamaa to'annaa jala ooluuf yeroo tokko tokkos mana hidhaatti darbamu. Ammas guyyoota warraaqsaa duraa waliin wal bira qabameennaa ilaalamu abbaa irree Abdaan Ben Alii jalatti intarneetiin saansurii ta'u miidiyaaleen walaba ta'an ugguramaniiru. Walumaa galatti miidiyaan cufataa ture homaa dubbachuu hin dandeessu daandii irratti mormii dhageessisuu hin dandeessu waa tokko akka hin hojjenne dhorkamne jedhan. Warraaqsi Tuuniziyaa bara 2011 Ben Alii aangoorraa darbuudhaan kitaabota dabalatee uggurri kaa'ame ka'ee jira. Miidiyaaleen marsariitii irratti kan geggeessame fincila uummataa keessatti gahee olaanaa kan qaban yoo ta'u fincila kana gabaasuuf akka babal'atu godhaniiru. Mootummaan warraaqsa booda bilisummaa miidiyaa balaarra buusu jedhamee himatame mootummaa Saayid qofaa miti. Garuu baay'een isaanii akka jedhanitti duruu karaan itti dhiibbaa taasisan jira ture har'anni kunuu waan cufame fakkaata. Bulchiisonni naannoo Amaaraa fi naannoo Tigraay bakka irratti wal falmaa jiran iddoo lixa Tigraay jedhamee beekamu keessatti sochiin seeraan ala lafa hiruu fi namoota qubachiisuu deemaa jira jedhamu akka qorachuu jiru koomishiniin mirga namummaa Itoophiyaa ibsuusaa gabaasaan VOA Henry Wilkins ibsee jira. Gabaasaan keenya kun magaalaa Maayikaadiraatti argamuudhaan isa ergee bafqaaduu mordaatu dhiyeessa. Koomishiniin mirga namummaa Itoophiyaa inni mootummaadhaan deeggaramu bakka waldhabiinsi jiru lixa Tigraay keessatti hiriinsa lafaa seeraan ala ta'e ilaalchisee himannaa dhiyaachaa jiru akka qoratu dhiyeenya kana VOA'dhaaf ibsee jira. Dhimma kana irratti Koomishinii mirga namummaa Itoophiyaatti Daariktara seeraa fi imaammataa kan ta'an Taarikaa Geetaachoo yommuu dubbatan. If these claims are verified, they're definitely very concerning to the Ethiopian Human Rights Commission. Komiin kun adda bahee beekamnaan Koomishinii mirga namummaa Itoophiyaaf dhugumatti waan xiyyeeffannaa baay'een itti kennamudha. Ni hordofna, ni qorannaa, eeyyee.
Akka gabaasni madda oduu Rooyiterii waxabajjii bara 2021 maxxanseetti hanga'oonni naannoo Amaaraa lammiileen saba Amaaraa gara lixa Tigraay gara Maayikaadiraa gara bakka waggoottan kurnanii fi naannoo Tigraayin bulaa turetti akka socho'anii jajjabeessaa turan. Hanga'oonni naannoo Amaaraa paartii amma bara 2018tti mootummaa ta'ee bulchaa ture keessaa tokko kan ta'e adda bilisummaa uummata Tigraay waggaa 30 dura lammiilee Amaaraa miiliyoonii walakkaatti lakkaa'aman akka humnaan lafa isaanii gadhiisisee himatu. VOA'n haala bilisa ta'een himannaan kun amma akka dhugaa ta'e addaan hin baafan. Gabaasni Rooyiterii akka dabalee jedhetti lammiilee saba Amaaraa bakka sanarra qubachiisuudhaaf yaalii taasifameen lammiileen Tigraay seeraan ala lafa isaanii irraa humnaan buqqa'aniiru. Erga bara 2018tti yaasee hooggansi naannoo Amaaraa lafa adda bilisummaa uummata Tigraayin nurraa fudhatameera jedhanirra lammiileen Amaaraa deebisanii qubachiisan amma akka ta'e odeeffannoo kennuu irratti of qusatu. Ji'a caamsaa keessa namoonni akka VOA'tti himanitti lammiileen saba Amaaraa gara lafa wal falmisiisaa jiru sanatti socho'aa jiru. Akka jiraattonni jedhanitti hiriinsa lafaa gosa irratti hundaa'e kanaan kan tuqamaa jiran lammiilee saba Tigraay qofa miti. VOA'n haala Maayikaadiraa seenuu fi argateen lammii gosa isaanii akka haaraatti dhufanii lafa qabachaa jiran mormuudhaan hiriirri taasisamuusaa hubateera. Akka mormitoonni kun jedhanitti warreen bara dheeraadhaaf bakka sanarra turan dagatamanii jiru. VOA'n akka suur-sagalee hiriirichaa hin waraabne itti himameera. Namoottan hiriira mormii ba'anii turan keessaa tokko namni maqaan isaa akka baramu hin feene VOA'tti yommuu dubbatu. Today we were forced to go out to protest, asking for land, as we are the ones left. Har'a gad baanee akka morminuu dinqisiifamne waa'ee lafa gaafachuudhaaf akka namootan dhumiinsa sana booddee dagatamnetti ammas waan nyaannee bulluuf lafa gaafachaa jirra. Jedhee jira. Magaalli Maayikaadiraa ji'a sadaasaa bara 2020 yommuu lammiileen saba Amaaraa dhibbaan lakkaa'aman warreen gosa Tigraayin ajjeefamanii mata duree oduu addunyaa turte. Oduu gabaasaan biyya keessaa akka jedhetti namoottan du'an sana awwaaluudhaaf iskaabaatariitu magaala sanatti geessame. Isa booddee humni addaa naannoo Amaaraa lammiilee saba Tigraay ajjeesuudhaan haaloo ba'uu keessa seene. Atikiltii Hagoos Kaasaa nama waggoottan kurnanii fi hawaasa keessa jiraate lammii Tigraay. Yommuu ajjeechaa sanaa namoonni hedduun akka mana amantaa kiristaanaatti baqatan dubbata. Lammiilee saba Amaaraa hoomaadhaan haleellaa raawwachaa turan irraa kan isa baraaran hiriyoota isaa lammiilee Amaaraati. Lammiileen saba Tigraay harki caalaan haaloo ba'umsa sodaatanii magaalattii gadhiisanii deeman. Almost half left the city during the night. Many of them went to Sudan. Some went towards Gondar. Jiraattonni walakkaataan halkan magaalatti dhiisanii ba'an. Caalaan isaanii gara Sudaan deeman. Kaan gara Gondaritti deeman. Miseensonni maatii sooressaa bakka adda addaa dhaqan. Kantiibaan magaalaa Maayikaadiraa Cheeruu Hagoosii walitti dhiyeenyi saba lammanii dhiyeenya kana akka fooyya'insa agarsiisaa jiru dubbatu. The people guilty of carrying out the massacre already left the city. Those killers will face trial. Namootan dhumiinsa dhaqqabe sanaaf itti gaafatama qaban magaalattii gadhiisanii ba'aniiru. Waa'een lubbuu namaa balleessan sun seeratti dhiyaachuu qabu. Akka jarri magaalaa gadhiisanii ba'an namni isaan dhiibe hin jiru. Laftichi waan kan isaanii hin taane waan beekaniif ofii isaaniitiin gadhiisanii ba'an. Sababni isaan ajjeechaa fi dhumiinsa raawwataniifis kanaafi. Haleellaa gosa irratti hundaa'ee lammiilee Tigraay irratti raawwatamaa jira jedhamu hin fudhatanu kantiibichi. Waa'ee walitti bu'iinsa hirmaannaa lafaa irratti hundaa'ee fi hiriira mormii magaalaa Maayikaadiraa keessatti taasifames kantiibaan magaalattii akka qabbaneessanii ilaalan ibsa. Gabaasni Henry Wilkins Maayikaadiraa irraa VOA'dhaaf qindeesse. Komishiiniin mirga namoomaa Itoophiyaa yoo qorannoo taasisuudhaaf deema ta'e caalaa waa jechuu akka danda'us gabaasni Henry Wilkins kun hubachiiseera. Gabaasa Henry Wilkins fi an Bafqaaduu Morodaati.
Sagalee Ameerikaa irraa kun sagantaa afaan Oromooti gara qophii torbanitti ceenaa qophii fayyaa. Qophiin fayyaa kanarraa dhukkuba monkey pox jedhamuu fi dhukkuba laamsheessaa yookiin pooliyoo kanneen Ameerikaa keessatti argamaa jiran laalchisee gabaasaa ergaman irratti fuulleffata jaalanneetu dhiyeessa. Vaayirasiin dhukkuba monkey pox jedhamu fidu bifa isaa jijjiirrachuutu tarii dhukkubicha hatattamaan akka faca'u gochaa jira isa jedhu irratti qorannaaleen gaggeeffamaa akka jiran ta'u jaarmiyaan fayyaa addunyaa yookaan WHO'n roobii kaleessaa beeksisee jira. Vaayirasiin dhukkuba monkey pox jedhamu fidan gosa lama ta'uun kan beekame yoo ta'u kunis Congo Basin yookaan Central African kan jedhamuufi akkasumas kan gosa West African jedhaman ta'uufi kutaalee lamaan keessatti beekamoo waan ta'aniif akkasitti moggaafame jedhameera. Jimaata darbe jaarmiyaan fayyaa addunyaa moggaafama maqaa vaayirasoota kanaa garee tokkoffaaf lammaffaa jechuun moggaasee jira. Kunis teessuma lafaan yookaan maqaa biyyootaan loogii gaggeeffamu ittisuuf jecha. Gareen lammaffaa vaayirasii kanaa ammoo of jalatti gosa kabiroo lama qaba. Inni tokko vaayirasii baroota 1970mootaa keessaa fi erga bara 2017 as kanneen jiran qabatee jira. Vaayirasiin yeroo ammaa dhukkuba monkey pox jedhamu kan bifa weeraraan ka'e waliin akkaataa uumama isaanii irratti adda addummaa hanga tokko akka qabu WHO'n beeksisee jira. Garuu akkaataa uumama isaanii irratti adda addummaan qaban kun waan inni geessisu kan ilaaleen waan beekamaan hin jiru. Kanaaf bifa jijjiirrachuun yookaan immoo karaa dhukkubichi ittiin daddabruuf hangam jabaa akka ta'e baruuf qorannaan gaggeeffamaa jira. Dhukkubni monkey pox jedhamu kun weerara dhaqqabsiisaa jirurraas haa ta'u qorannaa laaboraatooriin maaliif babal'ataa akka jiru bifa jijjiirrachuu vaayirasichaati moo fayyaan dhala namaa dadhabuu isaarraa maddee isa jedhu baruuf qorannaan gaggeeffamu sichi hubachiisa. Kana malees bifa jijjiirrachuun vaayirasii kanaa qaamni nama adda addaa dhukkuba ofirraa ittisuuf dandeettii qaban jijjiirama vaayirasicha monkey pox irratti qooda qabaasa jedhu irrattis haga ammaatti odeeffannoon bahee hin jiru. Baatii caamsaa darbe jalqabarraa kaasee biyyootii dhukkubni monkey pox jedhamu keessatti baratameen alatti weerarri isaa ka'uun gabaafameera. Jaarmiyaan fayyaa addunyaa yookaan WHO'n adoolessa 23 darbe kan dhukkubi kun addunyaaf dhimma fayyaa uummataa kan hatattamaatii jechuun labse. Biyyoota 92 keessatti namni 35,000 caalaan dhukkuba kanaan kan qabaman yoo ta'u namni 12 dhukkuba kanaan du'u jaarmiyaa fayyaa addunyaatti gabaafamee jira. Awurooppaa fi Ameerikaa keessatti namoonni dhukkuba kanaan haaraa qabaman akka jiranis gabaafameera. Hayyoonnis saamuda argatan irratti qorannaa gaggeessaa turan. Vaayirasii yeroo ammaa weerara dhukkuba kanaa fide gidduu adda addummaan jiru baay'ee xiqqoodhaa kan jedhu jaarmiyaan fayyaa addunyaa dhukkuba monkey pox jedhamu kan maqaa haaraa itti baasuuf baatilee fudhataa jedheera. Jaarmiyichi moggaafama maqaa dhukkuba kanaarraa yaaddoo akka qabu torbanneeniif ibsaa ture. Hayyoonnis moggaafamni kun nama dogoggorsaa yaada jedhu qabu. Sababiin isaas vaayirasichi yeroo jalqabaa jaldeessota qorannaaf jecha bara 1958 Deenmaark keessatti kaa'amanirraa waan argameef ture. Ta'us garuu dhukkubi kun haala itti fufiinsa qabuun hantuutaa fi warra isa fakkaatanirraa argamaa kan jiru yoo ta'u weerarri nammaa kun immoo walquunnamtii jabaa namoota gidduu jirurraa daddarbaa jira. Uummanni moggaafama maqaa haaraa gama gumaachuun akka qooda fudhatuufis WHO'n gaafatee jira. Mata duree lammaffaan har'aaf fudhannee dhiyaanne aangawoonni eegumsa fayyaa kan magaalaa New York baatii darbe jechuun adoolessa keessa namni tallaalii farra pooliyoo hin tallaalamin konyaa Rookland keessatti dhukkuba pooliyoo yookaan laamsheessaan qabamuusaa ibsuu isaaniiti. Erga bara 2013 as dhukkubi lubbuu namaaf sodaachisaa kun Yuunaayitid Isteets keessatti ennaa argamu kun kan jalqabaati. Boodarra immoo vaayirasiin pooliyoo yookaan dhukkuba laamshessaa kun bishaan namoonni itti fayyadamanii akka xuriitti kuufamee kaa'ame keessa argame.
Kanaaf aangawoonni magaalattiis ta'e kan eegumsa fayyaa tarii vaayirasichi magaalaa keessa naanna'aa jiraachuu malaa jedhu. Vaayirasiin pooliyoo magaalaa Niiwuork keessatti argame kun tallaalii waliin hidhata qaba. Vaayirasii tallaalii waliin hidhata qabu jechuun tallaalii pooliyoo isa afaan keessatti cobsan sana keessa vaayirasiin jiru dadhabaa yeroo deemutti uummata jalqabumaan tallaalamiin jiru gidduutti faca'ee darbee darbees bifa weeraraan ni ka'aa jedhu hayyoonni. Gosti vaayirasii pooliyoo addunyaa harka caalaa keessa dhabamsiifame sun yeroo ammaa Afgaanistaanii fi Paakistaan keessatti argamaa jira. Hayyoota waa'ee dhukkuba pooliyoo qoratan kan raadiyoon sagalee Ameerikaa haasofsiise keessaa tallaalii farra pooliyoo kan afaanitti cobsamu sun vaayirasii pooliyoo lubbu qabeessa kan qaama seenee dhalli namaa dandamatee dhukkubicha ofirraa akka ittisu godhaa jechuudhaan ogeessi waa'ee vaayirasii kata'an Koonistaatin Cheemaakoof waaltaa caasaa vaayirasii addunyaarraa dhabamsiisuuf hojjetuuf daayirektera waliigalaa kan ta'an ibsanii jiru. Yuunaayitid Isteetsiif biyyoonni dureeyyii kabiroon dawaa isaa afaanitti cobsan gargaaramuu dhiisaniiru. Sababiin isaas vaayirasiin pooliyoo inni dadhabaa deeme dhukkubicha daddabarsaa sodaa jedhurraati. Kana malees carraa qaamni laamsha'uu xiqqoo qabaa jedhu. Ijoollee dhalatan miliyoona 1 keessaa 2-4 mudachuu danda'a jedha dhaabbata addunyaarraa pooliyoo dhabamsiisuuf hojjetu. Dhaggeeffattoota keenya kanan har'aaf jedhe kanumaanan xumura.